Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya qophii gadaa har'aatiin kan argamnu godina Shawaa Bahaa aanaa Fantaallee keessatti asitti kan argamneef ammoo Karrayyuutu sirna yookaan jila qaba. Jila kanaanis ardaa mul'atu kana ardaa gabalaa baasoo kan ganda yookaan ardaa ilaalaa keessatti argamu kanatti sirna erga raawwatanii booda asirraa godaansa gara Jinfuu Tarree Leeditti kan deeman ta'a. Tuutni gadaa michillee angoo isaanii dabarsuuf warri ammoo angoo fudhatus qophaa'uudhaan guyyaa 10 Jinfuu Tarree Leed kanatti sirna garaagaraa erga raawwataniin booda warra angoo fudhatu sana goobsuudhaan sirnichi guyyaa 10 booda kan raawwatamu ta'a. Maqaan kiyya Roobaa Boruu Roobatan jedhama. Gosaan Karrayyuudha. Karrayyuu keessatti dullachaa. Akka miseensa tuutatti miseensi kiyya tuuta gadaa Meelbaati. Kanarra immoo amma sirnaa fi jilaaf qophaa'aa jiru tuuta gadaa Michilleeti. Isaaniif gorsaadha nuti. Nurraa fudhatan gadaa kana isaan. Nuti isaanii dabarse. Warri muuxannoo qabu sun warri amma sirna fudhatee geggeessaa jiruuf gorsaadha. Tanaaf tokko gadaa kennineefii jirra. Gadaan immoo aadaa fi safuu isii duudhaa isii qabattee akka deemtu gorsaa taanee cinaa jiraannee akka jaarsattis akka gorsaa tuutattis wal tajaajilaa jechuudha. Ardaan keessatti argamu tuni iddoo warra gadaadha, iddoo gabalaa jedhamti. Gabalaa jechuun qubatiinsa giingoodhaa kana walitti gabaluu. Walitti dhufanii gara garaa walitti dhufanii gadaa walitti fiddee walitti gurmaanii qubsuma giingoo kana ijaaran. Iddoo gabalaa jenna. Iddoon tun handhuura isaaniiti bakkeen amma dhaabbannu tun warra kana hundaafuu handhuura. Mana kanaafis hundaafuu jiddu galeessa. Iddoo gabalaa jennaan. Iddoo gabalaa Michillee baasoo jenna. Kanaaf safuu qabdi. Aadaa qabdi. Akkuma argani sheenan. Akkuma argani warraan bada. Miseensumti kun aadaa safuu mataa ittiin bobba'ee galu ittiin bulmaata mataa ofii qaba. Aduun eefatti dhiite sa'aan 12 eefa ga'e miseensi isaanii bakkuma san bula malee hin galu. Nagummaa iddoo tanaa eeguudhaaf. Yoo abbumti argee halkan sa'aatii 12 guutuu bakkuma fedheen asii ala bahee kachi alaa ol sheenu yoo ta'e hin ta'u. Kabirallee eeggatuu hin danda'an. Tokko iddoon tun qubsumti akkatti giingoodhaa kun tokko jiddugalaa kanatti mari'atu. Jiddugalaa kanatti taphatu. Oggaa asitti taphatan ergaan dabarsaa asuma hojjetaniitti ergaa dabarsu. Mana kanaafis qixxee dhagaa, kunis qixxee dhagaa, naannoon kun hundi wal qixa dhagaa jechuudha. Oggaa walitti mari'atan hokkatti qubatan alatti bahu. Amma dokkatti tarraanii qubatanii yookiin alatti mari'atu yookiin iddoo duubatti mari'atu yookiin karra duratti mari'atu. Amma hoo mari'atanoo jidduu isaanitti mari'atan iccitiin isaanillee hin bahu. Kanaaf safuun bobba'anii galuu, caasaa mataa ofii qabu, abbaa bokkuu qabu, qaalluu qabu, jajjabii hojii raawwachiiftuu qabu, ta dhiiraa 4 qabu, ta dubartii 4 qabu. Ta dhiiraa 4 raaba keessaa 2, luba keessaa 2. Raabni kan amma gadaa fudhatee irra jiru. Lubni kan 40 gadaa tana gadaa dabarse. Isaan gorsaa taniit ilmaan isaanii raaba gadaa fudhate kana wajjin jiraatu. Kanaaf jajjabiin dhiiraa 4. Ta dubartiitis 4. Dubartoonni isaanii 2 dubartii raabati. 2 immoo dubartii lubaati. Isaanis dubartiin lubaa sun ijoollee raabaa tanaaf gorsaadha. Akka kanatti aadaa fi safuun gabalaa kana akkam ban. Gaafa dhufan bakka takkaan dhufne namni kun ganda gandarraa gaafa sirni walitti dhufanii walitti gabalu waan taateef yaanni nama bakka jiru garaagarummaa qaba amala waliin beekan aadaa waliin beekan haga wal baratanu warra wati caasaa kana walitti fidee waliin bobba'anii galan qod safuu takka aadaa takka safuu biyyallee eeganii safuu ofillee eeganii nagaa biyyallee eeganii nagaa iddoo ofillee eeganii ufii takkoomanii
Oromoo wajjin jirtu ta walitti ijaaramtee gadaa tanaan bultu tanallee tokkoomsuudhaaf sirni guddaan bu'uurri guddaan asirraa ka'aa jechuudha. Tanaaf yoo ala deemanii fagoo deemanillee imaltuun dhaqa jedhanii beeksisu. Awas Fantaalee Arrootiin jedhama. Tuuta gadaa michillee gabalaa baasuti. Abboota ijoollee raabati gaheen kiyya. Abboota luba jechuun nuti. Wanni asitti dalagamaa jiru asirraa qophiidha jechuudha. Qophii godaansa gara tarree leeditu godhamaa jira jechuudha. Qophii saniif mi'atu fe'ama. Loon bobba'an amma loon godaananii loon deemanii jiranii amma immoo karaabicha mi'atu fe'amee bahuu deemaa jechuudha. Geejjiba kana asitti fe'utti jiran jechuudha. Geejjibni asitti fe'an kun ka jalqaba asitti amma biratti argamnu kun ka ganda abbaa bokkuuti. Asitti biratti argamnu kun ka ganda abbaa bokkuuti. Ka ganda abbaa bokkuu kana immoo miseensa gadaatu itti bahee fe'aa jechuudha. Kaayyoon godaansaa cidha buttaa qaluuf godaanaa goobaa kennuuf warra tuuta gadaa halchiisa yookaan duuloo isaan ga'oomsuudhaaf isaan waggaa lama booda dooromatti waan dhufaniif sadarkaa biyya bulchitti waan dhufaniif isaan ga'oomsuudhaaf hobbaatiin hoffaltii irreessa goobaa kennuudha geggeeffamaa jechuudha. Tarree leetitti san godhuudhaaf qophiin kun amma goobaa san kennuudhaaf ciini kun qalamaa jechuudha. Cidha kana maqaan cidha buttaa jedhama. Bakki itti geggeeffamu tarree leetitti. Achitti guyyaa 10 buleeti gaafa 11ffaa ciini galaa jechuudha. Tuutti gadaa shanii hundi har'aasii nu geggeessuudhaaf in dhufti. Ka amma ka ciisu kuni hundi tuutaa teenya michillee bichaadhaa muti. Tuutti shananu asuma keessa jirti. Walirraa baay'inaa fi kanaan jiraattu malee hundi dhufee nu keessummeessa har'a. Haga achitti haga torbeenatti achi waliin jirra. Loonii fi bokkuun makiinaan kuru. Loonis makiinaan kuran. Warri tuuta walaanadhaa warri gadaa goobadhaa kennuuf kun isaantu karaabicha afaan qabee deeman miilan deemaa jechuudha kun. Ijoollee xixiqqoon jaartii dadhabduun meeshaaleen gara garaa wanni midhaan keessummaan ittiin geggeeffatan makiinadhaan deemaa jechuudha. Makiinadhaan deema sun. Amma asirraa gara godaansa kaanaa jechuudha gara tarree leeti. Walyam abalukootu hin danda'amu. Xurumbaan hoggaan afuufan namni dhiira ta'ee miseensa ta'ee iddoo kana jiru jiraatan iddoo kana ka warra gadaadhaa asitti argamaa jechuudha. Yaamame jechuudha. Anallee yaame maqaa abaluun barbaachisu xurumbumaan yaama xurumbaan afuufamne yaamamee beeketti dhiyaata. Amma wanni laallata wanti biraan jirtu qophii taasisaa turan. Qophii ji'a tokko ji'a lamaan dura qophii taasisaa turan. Araddaa jilaa qubatuudhaan maaltu isa barbaachisaa korri 2-3 taa'ee jira. Horoo fi gizee yeroo lama hin mari'atu yeroo sadaffaa tuuta 5 yaamu. Isaanitti tuuta 5 wajjin mari'atu guyyaa godaanan murteessu. Guyyaan godaansaa murtaa'e koraan murtaa'e sun har'a waan taateef warri jilarratti godaanu abbaan galmaa 20 karaabicha 20 fe'ataa jira. Achoo dhaqu aadaa jilaatiin amma dura karaabicha abbaa bokkuutu qabama. Afaan qabatu. Karaabichi abbaa bokkuudhaa yoo afaan qabate warri itti aanu dabareedhaan qabata karaabicha. Ofii ka'eetuma namni karaabichi isaan ga'e jeen deemu. Ka dura hoggaa karaabichi abbaa bokkuudhaa qaban warri 19 isa faana jiru sun hunduu karaabicha ofii ni qabata. Yoo inni fidee balbala ofii dura dhaabe isaan fidanii balbala ofii dura dhaabu dabaree ofii eeggatanii safuu ofii eeggatanii yoo inni gachiibse
isaanis isaan isa eeggatanii gadi ciibsu yoo inni fe'aa jalqabe isaanis fe'aa jalqabu oggaaf xumuramellee haga bokkuu asii lafaa ka'u an kiyya xumure jee kaasee ejjechisuu hin danda'amu karra baasuu hin danda'amu soso'uun hin danda'amu seera fi safuu kanaa eegee deemaa jechuudha. guyyaa kudhanii kana galma jaara har'a yoo dhaqe ardaaga jaara ijoollee irraa baadhaa addacha qabatti tulluu uffeenatti bayan eegasii booda immoo bakka horiin keessa buluu dallaaloonii ijaaran ni bulanii ganama immoo dullacha qalan galmatu ijaarama galmi ganda abbaa bukkurraa jalqabee galmatu ijaarama galma ganda abbaa bukkuutu ijaaramaa jechuudha jalqaba eegasii booda galmi hunduun ijaarama. sila naannoo kana namoota hedduutu yookaan ammoo warra gadaa hedduutu ture ammaan tana hundinuu fe'ate ka'ee jira nutis garas deemnee iddoo sanatti maal akka raawwatamuu fi har'a maal raawwatamaa guyyoota kurnan itti aanan ammoo maaltu raawwatama ka jedhu kan odeeffannu ta'a turtiin keessan nu wajjin haa ta'u ammas imala keenya gara Jinfuu Tarree Leeditti taasifnaa jechuudha. Gadaan nageenya sirni gadaa mataa isaatiin nagaadha. Abbaa nagaati. Nageenya eega, biyya eega. Sirna bulchaa jechuudha. Gadaa bulchuu jechuun sirna bulchuudha. Sirni har'a nuti ittiin bulchinu sirna gadaarraa kan waraabamedha. Sirni gadaa sabaa sablammoota xiqqaa guddaa dhiiraa dhalaa wal qixxeessee kan geggeessudha hiree isaa. Fakkeenyaaf aangoo gadaadhaa yeroo dabarsanii kennan daqiiqaa takkaaf yeroo itti kennamu san dabarsuu hin danda'amu, daqiiqaa takkaaf hir'isuu hin danda'amu. Kun heeraatu kenna jechuudha, sirnatu kenna. Mucaan xiqqaan har'a yeroon isaatti geessee aangoo fudhatu inni daa'ima jedhamee
biran darbamu jechuudha. Sirna gadaatu kenneef jechuudha. Mucaa eeda dhalatee sirnichi kan isaa taana isatu aangoo san fudhata. Abbaa bokkuu kan jedhamu isa. So waan xiqqaateef waan duudhaa sirni gadaa qabu hin hir'ifamu. Waan dulloomeef waan duudhaa sirni gadaadhaa qabu hin hir'ifamu. So sirna dimokiraasummaa kan jedhamu sun sirna gadaa Karrayyuu keessatti ifatti kan mirkanaa'ee jechuudha. Kanarraa ka'ee sabaa fi sablammoonni biyya keenya kanas waliin jireenya obbolummaatti wal qabsiisee tokkummaa waliin jireenya irrattis karaa bal'ina qabuun hojjetaa jechuudha. Sirni gadaa nuti amma uummanni Karrayyuudhaa itti bulu kuni isa kana waliin jireenya irratti ni jajjabeessaa ni cimsaa jechuudha. Sabaa fi sablammoonni akkuma aanaa keenyatti amma fudhanne sabaa fi sablammoota baay'eetu jira jechuudha. Sabaa fi sablammoota kana jaalalaa fi tokkummaadhaan waliin jiraata. Guyyaa sirnaa akkuma argitan baay'ee sabaa fi sablammiin baay'een uummata kana maddii hiriiree sirnicha kana waliin gaafa isaan godaanan maddii dhaabbatee geggeessadhaa ture. Akkasuma uummanni kun warri sirna kana kabaju kabaja guddaa qabaaf, jaalala qabaaf, tokkummaa qabaaf. Kummeessuu keessattis gahee guddaa qaba jechuudha sirni gadaa Oromoodhaa kun. Akkuma daawwataa turtan kan argamnu aanaa Fantaallee keessatti sirna gadaa Karrayyuuti. Sirni gadaa Karrayyuu kun gabalaan baasoo ganda ilaalaa irraa ka'uudhaan mata haaraa keessa kutee miilaan imaluun qarqara laga Awaashitti kan argamu Ardaa Jilaa kana dhaqqabee jira. Ardaan Jilaa Jinfuu Tarree Leed kun bifa amma argitan kanaan qubatanii ammaan tana galma ijaaraa jiru. Jalqaba irratti kan argamu galma abbaa bokkuuti. Itti aansee akkasuma hangafummaa quxisuudhaan tartiibaan lafa kana qabatanii kanatti mukni amma argitan kun kan galma ittiin ijaaranii inni mul'atu kunniinis galma ijaaramaa jiru. Galmoota kana erga ijaaranii xumuraniin booda guyyoota kurnan itti aananiif marii kan gaggeessan ta'uu dhumarratti ammoo sirni iddoo kanatti raawwatamu xumuramee warra itti aanee waggaa lama booda aangoo fudhatus aangoomsanii yookaan ammoo akka muuxannoo fudhataa deemaniif mirga haga ta'e kennaniifiiti kan sirni kun raawwatu jechuudha. Kanaaf ammas turtiin keessan bakka jirtanitti nu wajjin haa ta'u. Karrayyuun hangafaa quxisuu qabaa, Karrayyuun baasoo dullacha qabaa bakka lama obboleeyyeeni. Dullachi hangafaa baasoo quxisuudha. Ka hangafaa bara dabre qale. Eessatti qale? Tarree Luugootti qale. Amma immoo quxisichi takaarra qubate kuni baasoo jedhama. Ka bara dabre qale dullacha jedhama. Obboleeyyan isaanii bakka lamatti baafamee bakka lamatti hojjetamaa ture bara dheeraadha. Tanaaf bakka lama goone ani ka dullachaa sani warra bara dabre qale sani warra amma aangoo harkaa qabu abboo ta'ani abbaa jara amma qaluu kana wanni asitti ta'aa jiru sirna gadaa keessatti sirni gadaadhaa gaafa duraa dooromee gadaa aangoo baallii fudhate tuuta birarraa fudhata bara 8 taa'a sunillee bara 8 taa'ee baallii kennaaf. Ara erga baallii fudhate gadaa kana keessatti guyyaa 3 qala. Tokko erga baallii fudhate booda bara 2 taa'ee tarree haraa jedhanii qala. Achirraa hoggaa deebi'ee amata 4 ta'a amata 6 taa'eeti tarree Luugoo jedhanii dullachi qala. Achirra taa'eeti baasommoo kuni tarree korma butta'ati asitti qala. Amma gadaa kanarraa bu'uudhaaf bara 2 tafe. Bara 2 kana ofitti baallii gallakkisa. Asitti wanni geggeessuuf ayyaanni kun akkanatti ciini butta'anii qalama. Arra korma qalama. Buttaa ka jedhan kun ciini duraa tarree haraa jedhaniiti adda jirti haganan geessu nama xiqqaan qubatanii seeruma isiiti.
kun illee buttaa ka jedhan har'a kun waan gaga'u kana inuu xiqqaadha kun amma ka kanarra guddaattu jira bara kanarra guddatu jira buttaa kana qalaniiti gadaan deemsa gadaati gadaan ayyaana kana hojjetan deemti kana hoon qalin hin deemtu jechuudha qophaa'u agarsiisa bara dabre gadaa tana guutuu amma hin qabani irraa ruubii isiidhaa warra gara baalli fudhatu kennan ruubii isi guddoo hundee harkaa qaban sun immoo hanga gadaan isaanii baallin isaaniitti dhuftu haasaa kaluu jaabeet ruubiin isaa kennamaaf qooda argata inni illeen uf dura guddoo gana argata gaafa bara lama amma ganna lama ganaa taa'eti hunda isii kennaniif. Uffanni kun landii jedhama. Kan warra ulfina warra qaalluu. Gurraachi kunii fi inni kun kan warra qaalluuti. Gurraachi kunii fi inni kun warra kun kaabbaa jedhama. Kun landii jedhama. Kan warra qaalluuti inni kun. Yeroo akkamii uffatan? Yeroo malkaa ban, yeroo tulluu ban, yeroo kadhannaa waaqaa Oromoon amantii waaqeffannaa garaagaraa gaggeessuti. Yeroo sirna gadaa akka kanaa kan qubatanii hojjetan warri ulfinaa kaayata. Dabbasaan kuni karrayyuu hundumaafuu eeyyamamaadha. Dhoowwaan qabu warra gadaa ta'e kan gadaa fudhatu ta'e kan gadaa isa dabartee dhoowwamaan qabu. Garuu sirna gadaa keessatti yeroo sirna gadaa keessa jiraattu yeroo aangoo kan harkaa qabdu isa sirra tola isaan bareeda. Dabbasaa jechuun gadaadha hiikan isamtu. Haga isa ifirraa qabdutti gadaa harkaa qabdattee beekamtaa yeroo gadaa guutumatti kennite isa kana ifirraa haadanii qulqulleessanii haadanii gadaa kennita. Yeroo isiin sirra haadamte gadaan sirra buute akkasitti ilaalama jechuudha akka gadaatti ilaalamte isin tuqnu. Galma digdamaa ka jaaratu warra aangoo harkaa qabutu galma jaarati. Akkanatti kun galma bokkuuti amma gamana aanu kun ka jalqabarra mirga qubatu akkuma gartee hangafaa quxisuutiin dhaqanii hanga fiixa sanitti qubatan. Biyyi kun ka qubate gosa takkitti himoti. Gosa hedduudha walitti nam'ee qubate. Kuni ganda baluuti. Kuni ganda baluuti. Sunumtuu bal'umti taa'u kunu hangafaa quxisuu qaba. Hangafaa quxisuun qubatee dhumarratti qubatee raawwatu fixatee sangaa buttaa kana qalu malee gadaan hin deemtu. Amma galma jaarama gaafa bultii 15 bulan gumaatatu cidhatu sheena. Gumaata sheena biyyi guddaan kun muluun dhufee asheena guyyaa gaabsanii nyaataa dhugii bachoo tolfama kanatu dhufa kana gumaachama gaafa gumaanni kun dhufe warri akkubate kun wayaa uwwisa namni gumaacha kana gumaanni sun gaafa dhufe lafa tana namni bakka jetu hin qabu guddinarra gumaanni dhufeet gaafa gumaata kana kennaniif booda isaan immoo wayaa uwwisa warra gumaata dhufe kana meeshaa gumaataa ka dhufe hunda wayaatti uwwisan. Gaafa san asiu maqaa meeshaa saniiti dandaniin godaanan makiina malee. Guyyaan har'aa maal jedhama? Guyyaa buttaati. Guyyaa sangaa buttaa korma buttaa qalan. Sangaa buttaa qalan. Sangaa qalan korman qalani. Sangaa buttaa qalaniiti gadaan geggeeffamti. Har'a gartee maal namaa kennan? Warra ganaa baallii fudhatu ruubii san kennaniif. Duraan tadullachaa sun tagaa bara dabre qalamte ruubii kennan kun immoo ruubiin kennine guutuu jira kabaasoo kun isaan illee har'a ruubii dullachi duraan kenne san har'a kennan gaafa xumura ciinii gale barii korma buttaa qalan barii akka kanatti sirna kana aqubatee sirna kana asitti geggeessuudha abbule bultii 15 irran bulu. Sirna asitti raawwatamaa jiru sirna gadaati. Sirna gadaa karrayyuu tuuta shananiiti. Gaheen dubartoonni gahee guddoo qabanii dhiiruma wajjiini. Dubartoonni yoo isaan hin jiraatin manni kun hin dhaabbatu. Yoo abbaan gadaa yoo hin jiraatin abbaa gadaa ta'uu hin danda'u. Qeerroodha keessaa bahuu hin danda'u jechuudha. Abbaa gadaa ta'ee achi dabruu hin danda'u. Manuma abbaa isatti sirna san gaggeessa malee abbaa gadaa ta'uu hin danda'u. Yoo haadha manaa qabaate mirgi isaa guutuun abbaa gadummaa sun kennamaafi. Irra guddaa immoo abbaa gadaa jaartii haadha manaa yoo qabaate abbaa gadaa ta'uun isaa murtaa'aa dhalootanii dhaalman hin dabru. Cidha kun cidha buttaa jedhama.
cidha buttaa qalaa jedhama. Goobaa warra halchiisa warra duuloo jedhamu kana goobaa kennama. Waggaa lama nu hafe waggaa lama kana goobaa marree jedhanii goobaa kana qofa taphata waan biraan taphatan. Isaan gaa goobaa marree si marree yaa waaqa nama garsi jedhanii goobaan kichaa na hobbaa si waaqa hayyichaa jedhanii goobaa kana qofa taphatu waan biraan taphatan dhoowwamaadha. Itti shaakalanii ganna 8 dhufu biyya bulchuudhaaf aangoo harka ta'anii biyya bulchuudhaaf dura shaakalliin kennamaaf akka shaakalanii waan kana leenji'an. Shaakalli isaanii kennama cidha buttaa jedhama. Isaan waggaa lamaan dhufanii shaakalu. Amma as keessatti galma ijaarachuu danda'u jira. Isaan hin danda'an dhufanii karaa asii qoree kana karaa maxxaruu karaa daandii horiin deemu tolchuu akkas godhu amma galma hayyichaa isaantu ijaare. Isaantu ijaaruutti jira. Waan kana hojjechuu achi galma keessaan qaban kan goobaa kana isaanii kennu qofa dhufee as qubata. Lafa tana isaantu qubata jechuudha. Warri gadaa. Gaafas malee amma har'a hin dubbisna jennee argachuu hin dandeenye isaan. Garasii hojiirra jiran. Hin eeyyamamuufi nuun jedhan. Aangoon qaban gaa. Aangoon qaban erga nuti eeyyaman kenniniif hin danda'amu waan ta'eef aangoo harkaan qabanii waa'ee dhimma biraa waa'ee hojii hojjechuu kana isinitti himamlee dhimma sirna gadaan aangoo harkaan qaban warruma aangoo harkaa qabutu odeessuu danda'a jechuudha. Malee isaan hin dubbatan. Hin dubbatani. Biyyallee ka to'atu isaanii malkaa bu'anii tulluu bayanii bakka du'aayin biyyaa jirtu hunda dhaqanii tulluu ba'anii warra gadaati doorii je'amanii namni hoggaammaa fakkeenya walgayiin mootummaa takkallee dhufte ka eebbisu isaan malee namni biraan eebbisu warra gadaa qabu malee korri biyyaa tokko akka uummata bal'atti illee hoggaa taa'ellee ka eebbisu isaan malee namni hin eebbisu malkallee bu'an isaan dura namni hin qolu tullullee bu'an isaan dura namni hin ba'u marii isaaniitiin malee argite aangoo qabanii mootummallee ni beeka ummanni illee in beeka in kabajanii in sodaatanillee mirga isaanii ni eeggatan akka kana warri abbaa gadaadha doorii jedhani. Ani godin baa kaboorana irra dhufee aanaa reeroo badhaa sarda jila olla kura jaarso achirra dhufee waa kalaaphanna gosa karrayyuu dayi wayin aan dhufee karrayyuu garan jiru waan jedha dhageeffachuma jirra dhaga'uma jirra warra gosaa garan jira oromoo ta'e oromoo keessa karrayyuu jedhani dhaga'uma jirra warri kun dhiyoo shilki isaanii arganne nu jilqabna nulleen karrayyuu koottan wargaa waan jedha nu yaame kanaaf dhumne yoo dhumne am waan guddoo gar warra hin odeeffan karrayyittiin taanum taate karrayyuun dayyuu baas qabdi dayyuu qaallichi qabdi dayyuu qaallichalleen gar dayyuu bokkichalleen gar baasolleen gar waan kan hubanne jir warri warjilaati amma jil warra laal jilti warraallee kennallee waan guddoo wal fakkaata gosittiin wal fakkaate oromtittiin wal fakkaate warrilleen immoo bokkuu jedha abbaan gadaa bokkuu talleen gar galma abbaa gadaa gaal abbaa gadaa qaragaalee abbaa gadaa karba malee hin baan gaali kaan dur hin deemu warri kun amma galmi diddamaa qaba galmi diddamaallee kaa abbaa gadaa jaaran malee hin tuqan ariyaa jaar galma abbaa gadaa malee qaran tuqan kaan galma abbaa gadaa jaaran kallee wal fakkaate gaal bokkuu gaal kaan cuutu deem gaal diddama kaan bir hin dab kallee wal fakkaate dullach kardura qalan kallee wal fakkaate dullachoo qalani amma gosee qaba dullach kan immoo irri bulani keen immoo dullach foosuun hin galani kallee garitti madaal qabni kuusa karri bul gam keenallee baalli kennuuf warri kun am dooroma qubata am baalli kennuuf gallama tafaaf kunillee yoo laallu buttaa horum buttaa jedhan kalleen akki itti hinne dullachi kun horum buttaa hinne terren karri bul am kuusilleen gam keenna karri bul kulleen mala wanni karri bulaniifi wal fakkaata hin inum laal waan guddoo wal fakkaata ogeessananiin bul warri tuushananiin bulle ogeessanan nu baan kaant kana inni kalli akkasin madaal in garre naanin maachi warri dhugum booran jin warri nurra bade in barbaanna inni yaad qabne in galchina inni yaad qabne oromoo yaa huban oromoo keessa booran ala huban booran keessa karrayyuu la huban fulaanuu gargar gortu diqqoo tokko diqqoo sun sirreeffachuu malee sunillee wallaalchuma gorse
sun akkamii sirreeffannaan gana kunu kana haa jechuu barbaadu oromoon aadan bulu aadan abbaan hafa nama abbaa jabeeffate warri leen ammoo jabeeffate armaan bayi nu oromoo hangafi boorana abbaa gadaa eeggatee walgalo 72 hin jabeeffan fuulu fi abbaan dhiqate nafu abbaan dhiqate nami namaan dhiqu aadaa fi abbaa jabeeffate jabeeffannee 72 an ba'an warri leen immoo jabeeffate yeroo dheeraa kee dabre aydoo jedhame adarra du'e waan jir fakkaataa jedhe warri leen du'aa dhufum dhufu nulleen du'aa dhufum dhufu yoo ittiin du'in yoo ittiin danfin yoo ittiin beelayin yoo hin jabeeffatin aata armaan hin gaane warri leen akkuma kee yoo odeeffannu ittum du'aa dhufu nullee ittum du'aa dhufu deemnee misoomni amma bilisoomni oromoon takka taate nama hubate tanuma dacha'e dhugaan dhuguma budaa loonif nyaatte jedhanii duubi namni aadattum gala oromoon immoo aata mi'eeffatte abbaa gadaa kan mi'eeffatte aadaa fi tan mi'eeffatte guyyaa jirti aadaan immoo abbaan hafa nama abbaan jabeeffata tun immoo akka dhaamsati qara jabeeffattani jabeeffadhaa ittum danfaa ittum beelaa galatoomaa qara ittum gabbata ittum huqqata armaan ga'ani naaf keessan jabeeffadhaa jedha. Kibba Oromiyaa kiiloomeetirii 623 fageenya agasii deemnee dhumne. Godina Booran Bahaa aanaa Areeroo Ardaa Jilaa irraa dhumne. Booranaa gosa Karrayyuu. Arma Ardaa Jilaa dhumne warra keenya Karrayyuu kana jilqaba jiltana laaluu dhumne. Jiltana barachuu dhumne. Jiltan jaalannaaf akkan jiltana gulgunnee ganamne qabsoo aadaa kan gubbaa jirraa fi aarsaa gas ga'u kaffallee itti danfinee dadhabnee dhumne. Arda Jilaa dhumne warra Jilaa dhumne. Jilallee akka haleetii walumaan jirra akka godaannaa akka uftuma cuf warra waliin jirra. Waan hedduu irraa agarree waan hedduu irraa baranne guddootti gammanne. Uummatee keenya kaas jiru hajjil harka qabu sirna gadaatiin buluu jiru kun qabsoo cimaa gubbaa jira. Haal gaariin jiru hojjechuu jira. Waggaan dheeraa itti danfee dadhabee barii dabree addaana tokkotinu gulgutee ganame itti danfee dadhabee jiltan kunuunsee dagaagsee ardhaangaa warri hun. Asiin dura nu hariiroo waliin hin qabnu miidiyum gubbaa argina. Ardaa Jilaa isaanii dhumne waan hin beekne irra baranne waan hin argin irra agarre hariiroo waliin qabaanne warra keennaa gosteennaa miiloteenna tanaaf sirna gadaatiin warri buluu waan jiruuf akka Oromoo keessallee warri illeen sirna gadaa kan duudhee jabeesse ittiin buluu waan jiruufi guddoo irraa laallee gammannee maachin. Duudhaa isaa osoo hin hir'isin osoo ittiin dabalin sirnicha kana dhaloota barsiisuun dhimma murteessaadha. Fakkeenyaaf amma mootummaan naannoo Oromiyaa sirna barnootaa keessatti sirna gadaa jedhee baasee kaalkulamii tokko baasee ijoolleen barachaati kan jirtu. Inni kun dhaloonni itti aanu waa'ee sirna gadaa baratanii sirnicha kana jabeessanii akka cimsaniif mootummaan naannoo Oromiyaadha dubbii kana qoratee attention xiyyeeffannoo kenneef hojjechaati kan jiru. Kanaaf eenyumtuu Oromoon kamiyyuu ummanni Karrayyuu kan amma sirna kana harkaa qabus sirnicha kana duudhaa isaa karaa eegin odoo irraan hir'isin osoo ittiin dabalin sirnicha kana dhaloota dabarsuu keessatti eenyumtuu gahee guddaa qabaa xiyyeeffannoo kennee hojjechuu fi qabaa kan jirusan tu barbaachisaa jechuudha. Kaleessa kan geggeessine sirna godaansati. Iddoo jiranirraa sirni gadaa michillee godaanee dirree tarree Jilaa tarree leedis kan qubatanii guyyaa 10 booda sirnichi guddaan walakkaa aangootti kennanii kennamaa ni geggeeffamaa jechuudha. Guyyaa san uummanni aanaa Fantaallee sabaaf sablammoonni hundi asitti irratti argamanii sirnicha kana waliin haa kabajnu kan jiru sanan dhaamuu barbaada. Uummanni Oromoo birootis dhufanii sirnicha kana aadaa bareedaa kana waliin haa dabarsinu jedha. Cidha guddaadha, sirna guddaadha. Fakkeenya abbootiin gadaa Booranaa Booranarraa ka'anii Oromoon Karrayyuu achi jiruun asitti dhufanii sirnicha kana godaansarraa qabanii wajjin geggeessati kan jiru. Oromoon biroolleen dhufanii sirnicha kanarratti akka nu wajjin hirmaatan dhaamsa kiyyan dhaamuu barbaada. Kana keessatti uummanni Oromoo Karrayyuu aanaa Fantaallee sabaaf sablammoonni biyya kanaa dabalatee sirnicha kanaaf guyyaa san
karaa duudhaa isaa eegame gaafa 26 irraa qabee hanga 27 kabaja waan ta'eef sirna bareedaa sirna ho'aa kanarratti akka waliin hirmaanne kabaja isaa geggeessinu kan jiru sanan dhaamsa kiyya dhaamuu barbaada. Galatooma. Egaa turtiin godina Shawaa Bahaa aanaa Fantaalleetti argamuudhaan sirna gadaa Karrayyuu bu'uura godhachuudhaan isiniif dhiyeessaa turre kan hanga ammaa daawwataa turtan kana fakkaata. Qophii kanaan waan muraasa keessumattuu sirna buttaa qaluu wajjin wal qabatee Oromoon Karrayyuu bifa kamiin akka adeemsisuu fi maal akka raawwatu akkamitti iddoo tokkoo ka'ee garam akka godaanu sirna gadaa kana ammoo dhaloota dhaalchisuuf wareegama akkamii akka kafalee hawaasni keessumattuu manguddoonnis miilaan karaa dheeraa qaxxaamuranii ardaa jilaa sana akka qubatan isiniif dhiyeessaa turree jirra. Xumura jila kanaa irratti sirna buttaa qaluutiin qophiin kun ka goolabamu ta'a. Isa sana deebinee kan isiniif dhiyeessinu ta'a. Qophiin keenya har'aa kan hanga ammaa daawwataa turtan kana fakkaata. Ogeessa kaameraa Siyyuun Biraanee wajjin ta'uudhaan qopheessuun kan isiniif dhiyeesse Saadiq Turaatii horaa bula.